Ay Oromoo jedhe ay Oromoo lakkaa Oromoo kana wajjin rakkate. Oromoo kana wajjiniin baay'ee rakkate. Amma du'a Qananiitii wal ilaalchise wal qabsiise jechuudha. Erga gaafa lubbuun ishii boqateeti namoonni keenya jechuudha. Nama keenya dabar. Namni keenya bakka baay'eetti maqaa Caalaa kaasu. Artisti Caalaa Bultumee jechuudha. Eengadda kana faa laayifii irratti wal fixanii dhugaa waaqa. Caalaanii maqaa Andu'aalemii gadi hin qabu jechuun beekamtiidhaan Caalaanis daariidha hamma daariitti caafisa jedhamu jechuudha. Daarii tokko hamma daarii tokkotti beekameetti keessaa ba'ee jira amma. Artisti Caalaa Bultumeetti wangeela kennineetu jirra amma jette isheen tokko. Kanaafu isheen tokko inaaffaadha itti isheen tokko inaaffaadhaan ka'eetu Andu'aalemitti inaafee diinni isaa isadha itti. Diinni Andu'aalem isadha. Andu'aalemis akkana hin goone, Qananiinis akkas of hin goone, diinni isaa Caalaadha kan jette jirti. Isheen tokko immoo Caalaanii beekamtii eenyumaa ol argatee darbee yeroo isaatti sirriitti beekamee darbee maaluma inni itti inaafu kan inni diina itti ta'u bakka dhiisiga. Inni kaan immoo Caalaa warra eeksii kaa'ee deema. Eeksii afaanii baafatee Caalaa tajjeesse kan jedhu jira. Rabasmaa. Ay Oromoo kan jedhame koo kanaafidha. Ay Oromoo ijoollee kana argitanii yeroo sanatti wanti ta'e ta'eera. Yeroo dogoggorri uumameera. Yeroo walitti bu'aniiru. Araaraman immooti akka seera Oromoon qabdutti dubbii isaanii fixanii gaabii walitti uffisanii ijoolleen kun dubbii sun raawwatee ergasii waan baay'een deemamee ergasii cidhamee wajjin hojjetanii ergasii cidhamee wajjin dhaqanii ergasuma miti kan kanatti kun wal haammatanii jechuudha. Viidiyoo jalqabarra laaltan wal haammatanii wajjiniin cidha itti qarratti. Namni keessaa waan tokko keessaa ofii keessaa rakkoo qaba kanatti walitti hin siqu. Daarii maan akka nagaadhaa hedheetu addaan fagaata. Ijoolleen kun garuu akka aadaa Oromootti abbaa gadaadhaan hundumaa fixatanii araaramanii araara buusanii dhiifama walii godhan kalas ijoollee bolaa lamaanii seexanni walitti nama buusuu dandeessi. Yeroo kana keessa bara kana yeroo haadhaaf abbaan obbolaan haadha tokko keessaa bahanii waa wal godhanii haati ilmooshii ajjeestu abbaanu ilmoo ajjeesu baay'ee jira bara kana keessa jechuudha. Namaan akkamitti walitti bu'ee hin jedhina garuu namni sun dubbii sana fixateera moo fixannee wanti hamma kana dubbidaa walitti fidaniifis immoo hin jiru. Garuu Oromoon wal qusachuun beeku dhugaa waaqa. Isa du'ee fi dhugaa barbaaduu kan haqa gaafachuu fi isa jiru maqaan baduun irra hin jiraatu. Hundumatu masakame jechuudha bara hundumatu laqamaa jira bara hundumatu maqaan wasakaa jira. Kallattii dhumaan jechuudha. Haqa mucaa kana ammas Booris iftaanis haa baasu haqni ishii dhugaa waaqa gadi ba'u akka aduu saafaatti jechuudha. Rurruuqame miti. Garuu haqa Qananii barbaaduuf namni laaqamuu hin qabu akka kotte jechuudha. Shakkiidhaan dura akkasiidhaan waan akkasiin jiru. Of qusachuu qaba malee bara namoonni kun jiraatanis du'anis han keenya hundi isaaniiyyuu. Akkamitti maqaanii akka nu baduuf akkamitti warri kaan akka nurratti hojjechaaran immoo hundi keessanuu argitaniitu. Maqaan akka baduuf ulaa kana argatanii ulattii kana argatameetu akkamitti akka hojjetamaa jiru ilaalaa jirtu. Isinis itti dabalamuu qabdan yeroo kana keessa gab gochuu qabdu maaliif waan qulqullaa'u qaba. Andu'aalem yoo jiraate san keenya yoo du'e san keenya. Artistii Oromoo jedhama. Artistii guddicha Oromoo jedhama. Qananiinis yoo jiraate san keenya yoo moodelii Oromooti. Lamaan isaaniiyyuu osoo nu jiraatanii osoo akkuma bareedanitti akkuma wal biratti jaallannetti hafanii
gammachuu keenya garuu hin taane bakka musiibaa beektu musiibaa bakka hin beekamu bakka akkamitti akka wanti ta'e uumamu hin beekamu har'as boris baay'ee waa'een shi baay'ee nama gubaa dhugaa dubbachuudhaaf garuu dhugaa qananii baasuudhaaf namni laaqamuu hin qabuun jedhan akka kotti. Kanaaf keessumaa waan walitti hin fakkaanne walitti harkisuun immoo baay'ee hin jibbisiisa. Maqaa achi gama sana harkisanii fiduun jechuudha. Caalaa samaayiif midiriya isa dur xumuratanii isa dur wal bira caalaa nama eessa jira caalaa nama si jammaru waa'ee sirba keessa waa'ee kana bahee bari inni bahee qofaa bahee jira bar hojiinsa kan biraa ta'ee jira. Kanas sanas haa ta'u garuu maqaa artistoota keenya kan eeggatu moonudha. Maaliif artistii jechuun immoo saba tokko keessatti baay'ee bakka olaanaa qaba jechuudha. Saba tokkoon beekama artistiin tokko jechuudha. Maqaa saba sanaatiin kabajama, maqaa saba sanaatiin beekama. Kanaaf akkuma namatti dhufe irratti laaquun gaarii miti jechuun diinumti keenya yoo achi fudhateetu kan inni nutti deebisu. Argitan isuma nuun dubbannu sana fuudhanii torgomataniitu ittiin mataa gadi nu dhawu. Amma barreeffamni akka mooneet beeksisaattiidha jedhamee olii gaddeemaa ture barreeffamni sun iddoo inni hin qaqqabne jiru. Dhugaa waaqa Amaariffaan torgomame jechuudha. Amaariffatti turjumaanni hiika godhame eessaa hamma eessaatti deeme. Barreeffamichi immoo eenyutti quba qaba seetan kallattiidhaan Andu'aalemitti. Kallattiidhaan akkanatti quba kan itti qabu Andu'aalemitti. Isaan immoo kan barbaadan kanadha. Jarri immoo kan barbaadan kanadha. Maaliif salphina barbaadu nama salphisu salphina keenya barbaadu waan ta'eef kana barbaadu. Osoo ta'eyyuu nuuf lamaan isaaniiyyuu akkuma dhabnetti dabar. Lamaan isaaniiyyuu nu miidhu bar. Lamaan isaaniiyyuu walqixa nu miidhu. Tokko irra tokko jala miti. Lamaan isaaniif gadduu qabna nu nama. Dhugaa dubbachuudhaaf lamaan isaaniitu nama gaddisiisa. Lamaan isaaniitu baay'ee nu miidhe. Iddoo lamaan isaanii baay'ee nutti hir'ata. Nu akkatti ilaaluu qabna. Akka isaan mataa keessa gadi nu tumuudhaaf ulaa nutti banatan osoo hin taane maqaa balleessuudhaaf gadi xiqqeessuudhaaf maa guddatee maa caalee maa hamma nagee argame maa artistii hangafaa ta'e maa artistii beekamaa ta'e maa artistii guddaa ta'e. Kanaafuu arras borisii wal qusachuun bareedan jedha. Wal qusachuun bareeda. Cal jedhanii warruma laaqaa oolan kana baay'ee tokko sodaadha. Wal sodaadhaa wal kabajaa. Bucattii waan ammayyuu moodelii keenya mucaa miskiina nama azansiistu ilaaluuf iyyuu baay'ee tokko bakka namatti intini jettu waan qananooftu kana akkuma maqaa ishii qananooftu kana biyyootti dabalamtee hafte. Garuu haqa ishii maatii ishiitiif namoota hundumaatti waaqni haa mul'isu. Kana bichaa jenna malee baay'ee namatti ulfaata dhugaa dubbachuuf.